بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. خلاص أما بعد، كنا في كتاب كيف نلقي الدعوة. أكمتي دعوة قونا خجو قبتي قد لما فرجرة قبتي قد لما فدا عدم القدح في الهيئات والمؤسسات والجمعيات والجماعات بأسمائها. عدم القدح باسو ربو في الهيئات مكاء النجوت اللي بافتي دعوة رجل انتو، والمؤسسات تابع الددات اللي مكاساني قباسني معادرة يقع دعوة رجل انتو، والجماعات جماعة الددات اللي مكاساني دواني جمعنا بلوسن جروبين يقع غرين بلوسن وانا كنا بلسيته وانا كنا قوتجاني مكانا ما لون انتوجو بأسمائها مكان ما يونفي دويته سير دعوة خسنجر يو أكا وليقالاتي واني نجو جامو آمني الدداخون يوخا جمان هدو جرا جماوانا كانت لدو جرا يجتمالي خواتي جماعتك مكا بافته يوخاو دابتك مكا دويته يو محاضرة راغوت. مثلا فكينيا كامباني تكا كامباني سن كامباني أبلو سن وان حرام خسر غرغرني يونفي جته guyyaatti aanu maaliif maqaa kaampaanii xiyyaa dho'itaa siin jaa kaampaanii isaas inni kasaarti achi booda atillee harma si eeggatee tumu si jeessu qofa jechuudha. Kara biraatti lubbuu teetiifillee sodaachisaadha. Daawaan illee akkaataatti godhan maqaa namaa dhahuu jammaa tokko kophaa keessa baasanii dhahuun hin ta'u jechuudha. Akka waliigalaatti yoo nufi maqaa dho'ite immoo wanni kana haraam yoo jettu maan qabu jechuudha. Ispeesifik gootee maqaa namaa keessaa dhahuun san hin jirtu jechuudha. Naam. وما يجب على الداعي إلا يغدا في الهيئات والمؤسسات بذكر بأسمائها. ور دعوة قدو مكان ما خيسا قبادوني دعوة قدو ننتهو جنجو. لكن عليه أن يبين المنهج الحق أمو خرا حقا دري باسون دركما يجو. واني حقا تناتو جرا واني حرام تناتو جرا جي وان شريعان جتين سنكو فهمو قبا مالي مكا دلقا إساسا يخا مكا سوبر ماركت إساسا dhawuun qabu jechuudha. Foon booyyee suppermaarkeetii keessa ka gurguramu haraam yoo jee homaan qabu. Ammoo suppermaarkeeta baluu ka bakka kanaa ganda kanaa jiru foon booyyee keessa gurgurama yoo jee dalagaa namarraa qabe isiifinillee wal loltan jechuudha. Kanaaf shari'aan islaamaa nama kana waan eeyduuf jecha dhoorkaadhaa jechuudha maqaa namaa dha'uun. Wanni isarra jiru عليه أن يبين المنهج الحق حقا إفا باسو قفاتو سرجرا ويبين الباطل ترى يخاخ جبا وان حرام تشريعا جده همون سرد ركما يجو. فيعرف صاحب الحق أنه محق أتشبود نمني حق رجرو حق رجراچو نبيخا أبان دغنغورس دغنغور رجراچو وان حرام الله الرجراتو ساني بيخا يجو مكان ما دون دوركادا دعوة خيست يجو. لأنه إذا تعرض للشعوب جملة يونفي وليقلتي حواسة مكا خدو يوتاتي أو للقبائل بأسمائهم يوها قصتك مكاسي يوده أو للجماعات يوها جماعتك قريتك يو مكاساني خدو يوتاتي أو المؤسسات أو الشركات يوها كامبانيتك يوها دابي نجيوتك مكاساني خيسا باسي يونفي وانا كان رجلا وان حرمتك كان دلقو جرا جي مكاساني يونفي ده هاي أتل آلاف من هؤلاء فنفروا منه نمني شيتي جتشمت إيسيتي برابك أتيجو أكا غافا خال إرقما ربي وتركوك قائما سنيجو إسا صلاة جمعة أمة صلاة الجرو نقاد مقالا مدينة سنان إرقما ربي جتشمت إيساني وتركوك قائما جيجو أتشمت لك سني خطباك بفرا براخوتن أتلي داوان قد جتة يوم كان ما رويته أتشمت سلك سني سبرا ديمني مكان ما فتن دايني jechuudha. Ammoo waan deemtuuf san waan haraamii fi halaal san ammoo dubbadhu shari'aa si kanne kana jechuudha.. Wama stajaabuu lahu, nama kanaaf hin owwaatan, qaalii isaan godhan. Kun sheeka maal isin jaan ganaa jechu, sheeka kanaa jira, sheeka kana takkaan dhageenye isin jaa, sheeba lufaani beeynaa, ka maqaa namaan dhoyne, ka yoo haraam namatti himullee suuta namatti himu, akkasii beeyna malee, ka maqaa namaa dhawee takka takkatti namatti himu kana sheeka kanaan beeynuu, kitaaba haaraa dhufe isin jaan. Yoo fi maqaa isaa dhoyte, inumaatu kitaabni ammaa kitaaba haaraa dhufe isin jaa, firraa eeguu qabde jechuudha maqaa keetiif illee. وتركوا دعوته، دعوة سالي فرا لكسن، وهذا خطأ، ونكون دغنغور الراهي جيتشو. وهذا من الخطأ، ونكون دغنغور الراهي جيتشو. ولا بد أن يكون الداعي لبقا في اختيار عباراته حتى يكسب القلوب. نمني دعوة قولتكو جتش جولي لالتو لك أبدو. لبقا جتش أي لينا، جتش للافة حواسها دعوات تقول يولا اللتي ملي جتشها حما أكنا مسيقلتيقا موتوما لبس باسو جتو يونا متيمه كل لبس موتوما باسو جراسين جان جتش حواسها نانجتو لك دي دعوة قوتي yaa ummata koo, yaa lammii too, yaa saba koo jettee waan qalbii isaanii kan harkisu yooni fi jetteen, namni kun sirraa fudhachuu hin didu jechuudha. Akkanuma immoo ajaja kan nu jirutti waan akkana akkana godha, waan akkana akkana godha jetteen, tun ajajaa siin jaan, dirqamaa siin jaa jechuudha, hin fudhatu namni gaafa kana. Haayyee, jecha namaan jettullee, hawaasaan jettullee, jecha kana keessa jecha lolaa jira, jecha arrabaa jira, jecha nama kana ifitti as harkisanii jira jechuudha. Jecha lallaafaa namaan juu qabdaa. قلبي نما خنا حتى يكسب القلوب، قلبي نما خنا هاتوداف، قلبي نما فرتوداف جتة. ولا يثير عليه الشعب، حواس اللي في التعار سون قبو هنگا نمن التعاري برادي متكتي نما خنا نقرس جيه عاري براكم في النيش نمي داواغر. فإن الناس يغضبون لقبائلهم، نمني قصصاتي في دل ننجرو، نمني قصفيني فدا، نمني قصفيتي yoo gosti aboloo boluu san waan akkana daleete jee, namni gosa fiitiif hin dallan, namni gosa fiin feen jira hin jiru jechuudha. Kanaaf gosa walitti hin kaasinii jechuudha sheeka jette. ويغضبون لشعوبهم، حواس isaaniitiif illee namni hin dallan hin jiru jechuudha. Hawaasni Oromoo kanaa fi kana waan akkanaa balleessan yoo jee, Oromoo sanuun geessu deemsi hin jaa, ati sheeka maalii miti ganaa si arrabse. Gosti akkanaa fi kanaa waan akkanaa doos hin jee, gosa teenyaa tana caalaa jaa, gosaa fi gosti wali kaate jechuudha. Naam. ويغضبون لشركاتهم، نمني كامباني فيتي في الله هن آرن جروج كامباني ساخيزة فون بويه فون كنا وان حرام فرشو غرغرم يوني في جتة كامباني سمكار ہويته بيومتيانو كامباني سنسير بوباتي كم تاتريجو ati sababa daawaan godha jettetti yaa'ii ganda keessa jechuudha akka yaa'iin goonee. ويغضبون لمؤسساتهم، نمني dhaaba fiitiif illee. ويغضبون لجماعاتهم، جماعة saaniitiif, dhaaba isaaniitiif namni dallan hin jiru, aara biraa takka illee hin fidinii siin jee. فليتنبه لهذا، waan kana namni daawaa godhu dammaqinaan waan ofirraa eeguu qaba jechuudha, ofirraa eegee daawaa godhuu qaba. وعليه ألا يظهر بحالة المستعلى على جمهوره، akka waliigalatti waan takka yoo maqaalee uumaan qabu, akka waliigalatti kaampaanii keessa waan haraam takkanaa ta gurguranii jira, supermaarkeeta keessa faa waan haraam foon booyyee farshoo faa yoo jee uumaan qabu, ammoo keessaa maqaa yoo ni fidhee namni isa dhiisu hin jiru jechuudha, kafii keessan dhaqabu. وعلى أصحابه وعلى أحبابه، سايبان ساتي في جاللو سابرت الله وانا كان مكان دون قبو وبلين سابرت الله نما دعوات قدرت الله أكوان جتشو يوتي أنا قلت أني وانا كانت دلقة يوجي وما قبو، وفعلت وانا كان دلقة، وكتبت وانا كانت بريس يوجي متى فيتي فما قبو، وأرسلت وانا كان إرجي، وغضبت نين دلنه، وألفت نين بريسه. فإن أنا من الكلمات التي استخدمها إبليس جان، أنا أنتم جتش إبليس تفيد من رأي أني وانا كان يوجدته جتش أنا جامهن كلمات سيقلتيغا أفان خيست اللي فكوتا ديج يوني في دعوة خيست نتيجته وان بريدا نتي حواسني خينيا غندي خم بدee jira waliin haa tolfannu yoo jette, namni kun sirraa fudhata. Yoo ammoo lafaa kaatee aboo gandi badee eessa jirtan jettee akka waan ifii kana keessaa yoo baafte, ammoo namni kun Isa sheeyni kun fi malaayikaadhaa siin jaan jechuudha. Waliin ja'uu qabda. Yoo muu jecha ana ja'umu kana yoo fidde, ani waan akkanaa balleeysee, ani waan akkanaa katabee, ani waan akkanaa ergee yoo jette humaan qabu. Ammoo badii keessatti hawaasa kanaa wajjin waliin seenuu qabda malee, hawaasni keenya waan akkanaa balleeyse, waan akkanaa godhe yoo jette, ifii kana keessaa yoo baafte, atii kun malaayikaa if goote jechuu gaafa kana. Waliin ja'uu qabda jechuudha. Yaa hawaasa keenya, walumaan banne, yaa hawaasa keenya, waan akkanaa waliin haa eeggannu, ganda waliin haa tolfannu yoo jetteen humaan qabu jechuudha. Naam, jechi anaa kun jecha ibilisiin fayyadamee jaan maal jemalla Ibnul Qayyim Aljawzi rahimahullah: وليحذر كل الحذر من طغيان كلمات أنا ولي وعندي. Jecha sadeen kanarraa ilmi namaa fagaatu qaba. Keessattuu namni daawaa godhu, ana, ani, walii, naaf, وعندي, na bira jira, waan jaamu kana irraa fagaatu qabaa je Ibnul Qayyim Aljawziin. Maaliif jecha sadeen kun jaan ta ammallee Ibliisii fi Fir'aawnaa fi Qaaruunitti mokkoramanii jaan. Ibliisiin waan jee: أنا خير منه, anaatu Aadamii kana caalaa jeeboo, خلقتني من نار وخلقته من طين je. Ani dhoqqee irraa na uumtee, isa ammallee gaa ibidda irraa uumteen jennere. Ibliisiin akkana jee jechuudha. Ani ibidda irraa na uumte, Aadam dhoqqee irraa uumte, أنا خير منه, anaatu isarra caalaa jee. Anaan ta Ibliisiin jannata irraatti bee anaan gaarii miti jechuudha. Tattiyaantu وقال فرعون، فرعون وانجه: أليس لي ملك مصر، أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي جبر أفلا تبصرون. Saboo bishaan Abbaay guddaan kunu miila kiyya jalaa kana deemu jira, quban qabdanii jeebar. Bishaan Abbaay guddaa kanaahu anaatu bobbaasee galchaan jiru. Fir'aawnaa jee: أليس لي ملك jeebar, aboo mootummaan naaf hin taane? أليس لي ملك مصر, mootummaa Misraa tana anaatu harkaa qabaa miti? وهذه الأنهار تجري من تحتي, lagni Abbaay guddaan kunuu na jalaa bobbaa jeebar, ajaja kiyyaan deemee gala. Kanaaf lii tiyya jechuun tunilleen ta eenyutti mokkorame? Fir'aawnaatti mokkorame jechuudha. Wanni kun tiyya jechuu tanaas. وكذلك قارون، قاروني وانجه: إنما أوتيته على علم عندي جننس. أني beekumsa kiyyaaniin horii guddaa kana fidee je. Rabbi isa makkoruudhaaf jecha Qaaruun, Rabbiin سبحانه وتعالى: وإن مفاتيحه لتنوء بالعصبة أولي القوة كان جاء ربي جيتشو. قلفii khaznaa isaa nama 10 lafaa kaasaa jaan. Qulfii khaznaa isaa nam 10tu lafaa kaasa. Kana jechuun maali? Akka malee tujjaara. Tujjaarummaa isaa kanaan dhaadatee waan jee: إنما أوتيته على علم عندي jeninis. Nuti beekumsa keenyaanii maallaqa kana gaffinnee jee. Tujjaarummaa tana beekumsa kiyyaaniin baradheetiin waan akkanaa gaffide jennaan, Rabbiin سبحانه وتعالى: فخسفنا به وبداره الأرض jee Rabbiin. Isaa fi ganda isaatillee dachiin gadi hin kuttan guyyaa qiyaamaatti jechuudha. Qaaruun illee jechuudha. Kanaaf jechi sadeen kun nama daawaa godhurraa gaarii miti jechuudha. Anaan gaarii miti, wanni kun kiyyaan gaarii miti, keenya juu qaba. Ana jechuurraa nuti juu qaba jechuudha. Nuti waan akkanaa balleessinee waan akkanaa haa goonu juu qaba jechuudha. Yoo waa hunda ana jeetuma fi fudhatte, yoo waan guddoo takka masgiida kanaaf yoo godhan, anaatu sigatti bargaa masgiida kana jaare yoo jeekam, namni kun qalbii isaa keessatti waatu dhufe jechuudha. Lafaa kee fakkeenyaaf qorqorroo tana bitaa, qorqorroo masgiidaa tana dhaqeetii nama ulamaa'ee tokko bira dhaqee yookaan kaampaanii takka dhaqee maqaa isaatiin qorqorroo masgiidaa guutuu kan namti gaafa kan lafaa keeti masgiida kana bar kajaare anaa jaa jechuudha. Namni kun ni fadhaa gaafa kana? Hin fadhu jechuudha. Nuti hawaasni keenya bar jeeti akka waan isaan dalaganitti himuu qaba waan kana jechuudha. Numaatu si galtee egaa sababaan anuma ta'e malee nuutu qorqorroo sanallee itti bitate, nuutu masgiida kanallee waliin jaarate yoo jee, namni kun gammachuu isaa qaba. Wooma ifii dalage takka yoo hawaasa deebisee gaarii, yoo ammoo waan ifii dalage keessaa baasee bar waan akkana kan anaa godhee bar yoo jee, sheekaami waan fedhe maan taane, namni kun jibbaa dhufe jechuudha. Anaan gaarii miti. Hatta Rasuulli عليه الصلاة والسلام gurbaan dhufe ulaa dhadha jechuudha. من أنت؟ أنا jee jechuudha. Ati eenyu jennaan ana jee. Anaan maali jee? Ergamaa Rabbii ni aare jechuudha, ni jallane. Ana abaluun jettuu boo jee laal. Anaan bakka hundatti gaarii miti. Nuti hawaasni keenya waan akkanaa dalaynee waliin waan akkanaa hawaasni keenya balleesse yoo jettee keessee fineetti umaan qabu. Waan takka illee gidee si gaafatan xiyya jechuurra keenya jechuurra wayya jechuudha. Wani kanaaf maal yaaboo keenya gaa yoo jette umaan qabu. Xiyya yoo jette hoo namni kun xiqqoo qirjeetiif booda deebi'e jechuudha. Haayye. فواجب على الداعي أن يظهر دائما بالتواضع. نمني دعوة قدتك يرو هند إفقك أبو قبيج إفقك أبو قبا ملي إف ملسو أنا إسر بيخاجي تكبر بوني غاري متي چنما دعوة قدرة دائما التواضع يرو هند هو نسر ملتو قبدو إفقك أبو لكبا نمني دعوة قدو ويلتمس الستر من إخوانه أبليين ساتر إلا إفقوي سوى قبيج بكوندتي أنواع ملتامت dirqamni yoo isa godhe malee bakka silaa mul'atan hunda mul'atuu hin qabu. Namni gariin bakka silaa mul'atan inni bakkuma akkanaa sana barbaadaa'u bakka waan rabbiif jecha dalagan kanam tokko isaa fi rabbi malee quban qabne yoo taate ni mul'atu. Miidiyaa gubbaa bakka minbaraa bakka khutbaa bakka daawaa bakka deemanii sadaqaa kadhatan eenyu fiiga isuma jechuudha. Bakka akkanaa dhaqaate waan akkanaa nuuf fida masgiida akkanaa irraa maallaqa yoo ja'an kadura fiiguu isa. خدرو مالك خطب مالك مقاخيا مسجد كن جارمه مقاخيا وني كنا هون غدفته جي بك ملاتن بيچت نما فيغو جيرچو ولعاذا بالله رب ترى مغنفن نمني ملغا دعاتا نمني ملغا شيكوتا غرين بكمو وا ملاتن تنا خت دياچو فينه جيرچ ربي جوچ واني دلغا ني قرايسا عباداني غودا بك ملاتن تنا هنقبو ني رايچو اخلاص ربي ساخنه مملتو فر غرين اوسو وان دلين خملتو فرو جرا يا ربي نو قرآن خيسا وانجي ويريدون أن يحمدوا بما لم يفعلوا جامدي أمتا وان أصون دلين فارفمو بربادو جراجي أصون دلين فارفمو يجو يوني تكجارم تمسجيدا نمني بكسن دكي مقاسا قلميسين شيخ أبلو مالي مسجين نخو مقاخيان جارمي جا اللي مسجيدا تكو يوني في مانتنا نمني سلامة تكو باسو دفه مقاخي خدبي جان درا مالي ها booda si galtee maqaa isaatiin jaaramee akka jedhamu maqaa barbaade jechuudha. Kanaaf namni daawaa godhu namni diin tokko bakka kana kanarraa fagaatuudha qaba ana kanarraa jechuudha. فواجب على الداعي أن يظهر دائما بالتواضع يرو هند إفقك أبو جالته لقبدا ويلتمس الستر من إخوانه أبليين ساتر راهل إفقويسو لقبا ويبادلهم بالشعور هاي ويطلب منهم المشورة إسان خنا وجه اللي مريتو قبل نمني خنا ما مريتو قاري يو شيخ اللي تاتي نما دعوة قولوا اللي يو تات يو هواسي خنا وجه مريان من قدو وجه درجة وجه يو نفي مريتي الرمال تجرا ركون غندقي سمال تجرا جتي يو إسان خنا وجه مريتي نمنو سجالتا دوف أمو يرو مدعوة قولوا بيشا دوفتي نما خنا يو دوفتي إساني وجه مريان درجة وجه نجرتو من قدو وجه نجرتو sheekota wajjin hin jirtu shuuraa yoonif hin jiraanne namni daawaa godhu kun galmaan ga'u jechuudha. Hatta manguddoo dhalaatii wajjin ammallee gaa warra dubraatii wajjin rakkoo jirtu isaanii wajjin mari'atu qabda jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ergamaa rabbiitiin waan jeen washaawiruhum fil amri fa'idaa azamta fatawakkal ala Allah rabbi irratti hirkadhuu jeen eega uummataan mari'attee booda rabbi irratti hirkadhuu jeen osoo quraanni samiirraa bu'uuti ummata sahabaati mari'adhuu jeellaan namaan mari'achuun waa tolchiti malee waan balleessitu ati anaatu isaanirra beekaa jaamiyaa akkanarraa hin bahe akkamittiin ummata hawaasa wallaala kanaan mari'adha jettee waan feete yoo fi dalayte wooma badee malee waan tolu hin gartu jechuudha namaan mari'atuun waa tolchiti malee waan balleessitu jechuudha. Naa والاقتراء وأن يعلم أن فيه من هو أعلم منه حواس ما إني تفتقنا خيسا نما يسر بيخا نما يسر بيخو جرا بيخو قبيج خيني جامعة فدو أزهر الرابع فدو مدينة الرابعة فدو مدينة قدو تنرابه حواس ما إسلاما خنو مكانة تاوخنا خيسا خيني خطبات تقول خيني دعوات تقول خنا خيسا نما يسر ربي صداتو جرا نما يسر اللي بيخو جرا ولكن أمو ربي دنديتي دبتو إسان خانيني چالسي دبتا إني هنگاتي چكبا ولله تون دبتو چالما جيتا أچكبا خطبا خان ولله تي. Tokko hojjaa jangaaf tokko si galtee masgiida dira dhaa'u dhufee jaani. Zamana durii jechuudha. Kana inni isarraa beennaan Madiinaarraa beemoo azaar Allahu alam. Wayita achirraa bahe nahwii kana gaachi gubbaa dhaabbatee nahnu nuriidu an nabni madrasata fi madiinati diree dawaa jedhan jechuudha. Jecha kana si galtee fuudhee sheetichi guddaan achi keessa ta'a kanaawii qaraayisa. Yaa boo si galtee eessuma waan kana fiddee jeen. Nahnu nabni madrasata fi madiinati diree dawaa jechuudha. Inni kana jennaan eessaa nahwii kana fiddee jennaan aboo gaa nuti jaamee qaraane jeen. Sheetichi leen ituma dhiisee jee jaan. Ka'eetuma darasaa nama kumsi dibuu nama kummeeqa qaba. Lafumaa keetuma akkanaa kana duubaan salaatu irra sunnaa keenya rakaa lamaan jummaa salaannee galuu wayya jee irra buusee kutee jaan. Darasaan guutuun duubaan salaatee ofirraa gala. Boodarra si galtee waan dogongoree harkee booda achi dhadhaa fi deemaa fi maallaqaa fi waa hunda fudhatee bakka itti dhaqee jaan jechuudha. Itti dhaqee dogongora isaatillee beekee jaan jechuudha. Amma waan ati gootu kana keessa dogongora kee nama beeku hedduu jira. Walaakin gizee namatti himtu ana kanaan namarra beekaa qofa jettee namatti himin jechuudha. Kana caalu meeqaa jiraa jahee if qaqqabii tawaadu'aan akkasi nama kana godhu jechuudha. Kaan daawwii sirra beekaa, kaan fiqi sirra beekaa, kaan hadiisa sirra beekaa, ati daawaa godhuu bicha beektu yoo feete. Kana keessatti ol deemtee harakaa kanaa of ataakisaa yoo nufi dogongorte nama gurra siin kaninee jira jechuudha. Warri nahwiidhaa maal kanname jennaan harakaa tana kanname. Maaliif fataa godhe? Maaliif kisraa godhe? Maaliif dummaa godhe? Khalaas tanumaan si qaban jechuudha. Ati immoo achi gubbaa dhaabbattee daawaan godha jettee nama kanaan boochise jetteeti daawaa biraa jirta. Sheetichi immoo asuma taa'eeti asiis jedhaa yoo jira jechuudha. Kun daawaa maal godhaa miti? Nahwii kun qaraane jechaa waa sirreessuu siin ja'a. Achi gubbaa dhaabbatee booyurra galee si galtee gaa nahwii kana sirreeffachuu qabaa siin ja'a. Warri nahwiitillee maal eega? Harakaa fataa kisraa eega. Warri tajwiidaatilleen gurbaa kun sirrii qaree boon qaraane eega. Taraafikaa jira beeka ganda keessa. Ka tajwiidaatis tajwiidii eega. Ka nahwiidhaa nahwii eega. Warri balaaqaa balaaqee eega. Warri fiqiitilleen fiqii eega. Warri hadiisaatilleen hiikaa kana sirriitti irra keessa mooran keenya eega jechuudha. Duuba fannii dila kana bira kutteeti ana qofaan namarra beekaa yoo jette ni taati hin taatu jechuudha. Kanaaf attawaadu if qaqqabuun gaariidha jechuudha. Hanguma beektu nama kanatti himu jirta malee atiin kun urjii taatee uummanni kun waan biraan taane jechuudha. Akkasii nama laaluun qabdu gisee daawaa gootuuf. Assaakit yantadiru al-ajra min Allaahi jaan. Namni callisee daawaa godhu galata isaa Rabbi irraa eeggata. والمتكلم ينتظر المقطع نمني وادبته أمه ها فإن المتكلم تخطئ نمني وادبته ندغونغور اللي قتل سمال دغونغوراو تايتو مسيخنا لالو جريجو نعم أبتي قد لما فابر قلنا قد صدفة أن يجعل الداعي لكل شيء قدرا نمني دعوة قدو توكو وان قدو خيستي قياس قدو قبل حمك أباتو قبتي الرماسيخاتي بابا توباتين بابا صدقاتين بابا زكاتين بابا حجيتين الرمتي غندخنا الدعوة يوغوته من طلب كله فات كله جا نمني واهند بربادو واهند دبيجو وان كان هند بكتكتين غندتي موجد غندي مالين خيسا غلا دو وان خيسا غلا يجو يا ابو شيني واحد دوي ميمت ودي سامله واني من قبن جيجو ارني واهمه مال ميوته ميت ودي سينجان غلي اسوينا وني غلني اسولن تكنجرتو يجو ان قبن خلاص innilleen akka waan boru deemuu deemutti fidee uummata gannaqee kute tafeetan keessaa guuradhaa jeen jechuudha. Kunilleen gaarii miti. Wanni himanis qiyaasa qabaatu qabdi. Ayya jaaladdaa'e likulli shayin qadra waan himu keessatti qiyaasa nama kennu qaba. Qiyaasa sammuu namaa jira, qiyaasa yeroo jira. Namni kun ammallee yeroo waa furatu qaba jechuudha. Akka gurbaan jee yaa boo si galtee gaa salawaata buuftee ergamaa isaatii wajjin wal dhorkinii jeen isaan taane deddeemte. Salawaata gisee buusan maal gootere sallallahu alaihi wasallam dirqamaa miti. Sheetichaa gattaa'ee gurbaa silaa yeroo haraaraa qabu. Gurbaa si galtee yookaan buna dhuguu qabu. Gurbaa yookaan jimaa qabuu qabu. Isaa haraaraan jirtu gatteessee ergamaa rabbiitii wajjin wal lolchiisinii jeen. Kana jechuun maali? Yeroo silaa himan dhiiseeti sheetichinis yeroo namni irraa hin qabne. Yeroo namni gurra isaan kanine dhufee waa himuu jira jechuudha. Gaafa kana gurbaa bade moo sheekaa bade? Sheekaa bade jechuudha. Wanni himanillee yeroo waa himan qabdi. Yeroo namni kun waa fudhatu jira, yeroo namni kun dadhabu jira, yeroo namni kun rahaa barbaadu jira jechuudha. Fiddeetuma gaa waan ergamaa rabbiiti qabattan moo hin qabattan, yoo waan kana hin dhageeffanne isiniin kun dilaawoodha, masgiida rabbii akkamitti hin teenye jettee nama kanarratti hin jabeessin jechuudha. Yeroo namni kun rahaa fadhu rahaa nama kana, yeroo namni kun waa dhageeffatuu fadhu hadiisaa fi quraana nama kanatti himi jechuudha. Waa hunda bakka isaa kaa'uu qabda. Haayye, akka rabbiin jedhu: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Yoo lafaa kaatee nama amantii islaamaa hin qabne lafaa kaatee amantii isaa dura arrabsite, as deebi'eeti si arrabsee, rabbi arrabsee, ergamaa rabbi arrabsee, amantii teetillee arrabsa jee. Gaafa kana eenyutu arrabsiise? Siitu arrabsiise jechuudha. Rabbiin waan jiru ammoo nama kaafiraa: ولا تجادلهم إلا بالتي هي أحسن. Kitaaba lachuu baradhuuti akka irra gaariitti nama kana yaami ja'a malee, lafaa kaatee amantii namaa arrabsitee amantii teetii fi sii fi rabbii keetillee akka arrabsin hin godhinii jaa jechuudha. Nama kana akkaataatti waa himan beekuudha qabda. Haayye, لا ينبغي للداعي أن يعطي المسألة أكبر من حجمها. Waa hunda gaafii hundaa'u qiyaasa isiitti yoonif hin kannine ilmi namaa kun ni dadhaba jechuudha. Gaafii jabduu bakka jabduu kaayi, gaafii laaftuu bakka laaftuu nama kanatti himi jechuudha. Fiddee sa'aa namni waa fudhachuu hin dandeenye gaafii jabduu yoo nama kennite, namni kun waan takka waan fudhatu hin qabu jechuudha. Akkuma rabbiin jedhu: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم، diin keessan kana arraan tan isinii guuteetiin jiraa jee. Guyyaa Arafaa, يوم حجة الوداع، gaafa hajjii dhaammannaa san diin kun isinii guutamee jiraa jee rasuulli عليه الصلاة والسلام. Wanni itti haaree nama gaffiddee qiyaasaa ala nama kanatuuf hin jirtu. Irraa illee irriftee waan ergamaa rabbii hin dubbatin irraa hir'isuu hin dandeessu, ittillee hidhuu hin dandeessu, amantiin islaamaa tun guutu. Kanaaf qiyaasatti fuudhi kiniina namaa kannu jechuudha. Kiniinummaan kunuu gidee doktorri namaa kannu yoo qiyaasa ala fudhatte si miidhamoo si miidha? Si miidhame jechuudha. Tokko galgala, tokko ganama, tokko hiraata irratti siin jaa miti, faxara irratti, laaqana irratti, hiraata irratti lama lama liqimsii siin jaa doktorri nu jechuudha. Yoo fuutee habbaa jahaan kana bakka takka liqimsitee si miidhamoo si miidhu? Si miidha jechuudha. Wanni daawaatti illee qiyaasa qabdi. Qiyaasa sammuu namaa kana laaltee itti fannu qabda jechuudha. نعم، أن بعض الدعاة يعطي مسألة إعفاء اللحية أكبر من حجمها حتى كأنها التوحيد الذي يخلد به الناس أو يدخل الناس به الجنة. Nam tokko tokko mas'alaa yookaan gaafii waa'ee areeda haaddachuufa, namni areeda haaddate ibidda jahannam seena, achi keessatti waaras hin jaa. Subhaanallah. Namni ammallee gaa areeda dhiise jannata rabbii seena, jannata rabbii keessa zalaalam ta'a areeda dhiifachuudhaan. Amma tun amma waan akkaan feesa sunnaa mu'akkada, sunnaa jajjabduu irraayi areeda dhiifachuun jechuudha. Kana fuudhee waan jannata nama naquu fi waan azaaba nama naqu godhee hima jechuudha. Wani kanaa kun taatire hin taatu jechuudha. Masalaa silaa xiqqoo fuudheeti qiyaasa siitii ol nama kanna. Akka namni kun as deebi'uuf jee, namni kun haa rabbi sodaatu jettee waan takka qiyaasa siitii ala namatti hin guddisin. Namni kun jannata haa jaalatu jettee qiyaasa ala nama kana hin jaalachiisin. Jannanilleen hanguma ergamaa rabbii itti nama jaalachiise jaalachiise. Azaaballee hanguma ergamaa rabbii itti nama sodaachiseen sodaachise jechuudha. Malee fiddee nama guddiftee dachii namatti hin dhiitin. Badii kanaa dalaydee rabbiin siin araaramu yoo jetteen, kanama araaramu sii siin jaa. Akka keetitti inni islaama'u masgiidaa hun dhufu yoo siin jee, kanama kana ari'een sii jechuudha. Gurbaan gaafa kaan nam 99 ajjeesee deemee si galtee gaa sheeka umaan beeyne gaafannaan maal jeen? Allahu akbar, nam 99 ajjeefte, rabbiin siin araaramu jeen. Akkasii kottu itti hidhe isaas dhibba guute mongoon guute jechuudha. Ilmiin xiqqoon maal nama halaakti, kararraa si baafte jechuudha. Lubbuu isaatillee hin dhabne, gurbaan kun dhabe jechuudha. Sheeka waa beeku bira dhaqee nama 99n ajjeese, gurbaan kabiirii tokkollee ganda keessa akkana naan jee, isallee gaa dhibbaaniin guute akkami jennaan, rabbiin si araarama jeen. Wanni sii fi toobaa jidduu jiru takka illee hin jirtu, biyya irraa deemtu irraa fagaadhu, khalaas rabbiin si araaramaa jeen jechuudha. Gurbaan osoo deemuu karatti du'e warra jannataa ta'eef hin taane ta'e jechuudha. Kanaaf sii fi toobaa jidduu humaa takka illee jedhan ما لم يغرغر, waan lubbuun kokkee hin geeniin, waan aduun bakka seenteen hin deebiniin, waan hulaan toobaa hin cufaminiin jechuudha. Wanni rabbiin sin araaramneef takka illee hin jiru. Haayye. Mas'alaa xiqqoo fuutee namatti hin guddisin, guddoo fuutee illee hin xiqqeessin. Nama kana jaalachuudhaaf jecha isaa badi jiru, isaa waan hamtu jiru, waa'ee siirii faa, waa'ee huquuqul waalideynii faa, badii guddoo irra jiru yaa tullaaf tudhis nurraa jaan, rabbiin si araarama. Tasilaa guddoo fuudhee xiqqeessuun hin ta'u, xiqqoollee fuudhee guddisuun hin ta'u namatti jechuudha. Qiyaasuma ergamaa rabbii himetti namatti hime jechuudha. Naam. Akka malee isbaalu thiyaab, kofoo gabbuusuu faa, walaklu bil yusraa, bitaan nyaachuu faa. Agarta, nama gariin si galtee fi aboo mirgaan nyaadhu jetteen kana maaliif uume siin jaa, boona keessa jechuudha. Ergamaa rabbii alayhi salaatu wasalaam osoo nyaachuu jiranii gurbaan tokko harka bitaatiin nyaannaan, kul biyamiinik, mirga keetiin nyaadhu jennaan, laa astati, hin danda'u jeen. Boonarraa beeka, lastata'ta jeen, hin danda'in jeen. Gurbaan harki isaa guyyaa sanboota ol hin kaane jechuudha. Achuma laamsha paralyze ta'e. Kanaaf boonaaf yoo jette nu kutta khalaas. Yoo immoo hin dandeenye dirqama sitti humaan qabu. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. An bitaaniin katabaa bitaaniin nyaadhaan ni taati. Nama bitaan katabu kan mirgaan nyaatu hin garree, yoo waa katabu bitaan kataba, yoo nyaatu dirqama mirgaan nyaachuu qaba jechuudha. Akkas. أحيانا يرو تكتكا يسخر بعض الناس من مسألة السحر، إنما مسألة واي غافي سيري فاهول نمر الله في سجي سيري قدون تندليتو قولا سنجا تواومان قبضو لكن سيغلتي سيري تقودي دلا لين جارسا غوتي جارسا لين جارتي قودا أبلين ولي قودان واي كامپاني رتي واي دلغا رتي نمنو سيري دان دارا والقودي جري غاري مسيري. رسول الله عليه الصلاة والسلام وان جنمني بكسيري دكي واسن لغومسي salaanni guyyaa 40 irraan qeebalamu inni kun kafree jira malee namni siirii godhe ni kafree jechuudha. Zaada maazaad kufrii seeltee seenee jira jechuudha. Siiriin ayata sigaltee gaa dheeraa ni yaadattan sihirii sigaltee gaa wamaa yucallimaani min ahadin hattaa yaquula innamaa naxnu fitnatun falaa takfur siin jaan. Warrummaan siirii malaayikaa lamaan gaffette sanuu nuti fitinaaf gad dhufneeti hin kafrinii siin jaan jechuudha. Wanni siiriidhaa nama kafarsiifte waa'ee siirii kana fuutee nama lallaafiftee uumaa takka illee hin qabu yoo namaan jette inni sheeka siin jaa kitaaba gareen beeku waan sanatti dalage eenyutti gaafatama? Sheetichaatti gaafatame jechuudha. Akkas waan jabduun laaffisin laaftuun jabeessin waan rabbiin haraami jee haraami tolchii bara jettiimi jechuudha. Qabxii 14ffaa cimite. Qabxiin 14ffaa اللين في الخطاب والشفقة في النصح. اللين في الخطاب يروني في نما كانت دعوة قوتو جتشلافا نمان جو قبضيجو جتشلافا يونا ما ننجنة. والشفقة في النصح يروني في نسيانا ما دامتو تلونا ما دامتو اللي غرلافين تيدا نما كانت تيمو قبضيجو أكوانة اللين بلسيتي حواسني خيخون خيتيتي غرلافين تيدا نما كانت تيمو قبض ملي وني كان هون حرامي چرا فقادا وني كان هون كان كس قودا كون أجا جامره kun ajaja mootummaan gad dabarsu fakkaata malee nama diinirraa wani kanaan barbaachisu. Yeroo inni fi nama tokko daawaa gootu alliin fil khitaab daawaa keessatti laafu jecha laafaa namaan jiru washafaqa fi nusxi waa'ee nasihaa keessatti illee gara laafintiidhaan nama kanatti himuudha qabde jechuudha. Gara laafinti yoo ittiin himne hin ta'u. على الداعي أن يكون لينا في الخطاب حاصل laafaa namaan jiru qaba daawaa isaa keessatti. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لين الكلام بشوش الوجه إرجما ربي عربني سات الليل لافا جتش لافا نمانجا فول سات الليل بشاش يرو نمتيمتو فول خيخون فول نما ولي غورمه نما دلن سوق ابو نما آرو تون قبض واين سياخه ستي وانا مو عذاباتي في وان حرامي في خنا يوغرتي مو إرجما ربي عليه الصلاة والسلام هنگ فول سات دي مزكت نمتيمه وان حرام خيست sagalee ol fudhattee loltee miizaa kana looytee waan hunda jettee himuu qabde jechuudha. Waan haraam nama lallaafisuu hin qabdu. Waan nasihaa waan gaggaarii ammoo yaa jara keenya akkana ta'a waan akkanaa godhaa jettee jecha laafaadhaan namaan juu qabde jechuudha. Qalbii namaa kana seenuudhaaf jecha. Naam. Bashuushul wajhi bashaashatul wajhi fuulli ergamaa rabbiitillee fuula nama harkistuu qaba jechuudha. Yoo yeroo hunda si galtee nyaarri kee kun hidhaate yoo namni kun si dhiyaata. Gammachuu teetii fi aara keetu addaan hin beekan jechuudha. Kun nyaarri isaa gisee hundaa'u hidhaadha. Takkaa isaa seequun garre, takkaa isaa fuulli isaa hiikaan garre, jaalalsitti hundi dhiyaatan jechuudha. Bashaasha ta'uu qabda, nama seequ, nama koflu, nama akkanaa yoo taate namni hundatti dhiyaate jechuudha. Nama serious jeetuma deemuu gisee hunda namni halaaluma dheesse jechuudha nama akkanaa jechuudha. Bakka serious serious ta'e, bakka itti bashaashaatti bashaasha ta'e jechuudha. Bakka hundaa miti. وكان صلى الله عليه وسلم متواضعا، حال إرجما ربي ترى إفقا قبا، وكذلك محببا إلى الكبير والصغير، قد في تكابرة إرجما ربي جالة ما ديجو. نما دعوة قلو تاتي خغنتي قوتون قوة سلاتي يو تاتي دعوة سرا كيبلمتي كيبلمتو يجو. تكا في قد إيرا في دالا هند بلتي نما جالة ما يو تاتي يو نمنو خن دعوة تيتي قرى بنيت دقيفتي يجو. قرى بنيت يابو شيني مال جيجا. yoo immoo ati nama ganda biratti hin jaalatamne taate yoo wayita ati maayikiraafoona kaaftee asii inni miseeji ilaala jechuudha. Miseeji ilaala yookaan asii galtee quraana qaraa yookaan haasawaa duraan karaa dhaabetti oofa, namni kun gurraa siin kannu fuulallee siin kannu jechuudha. Yaa sheekha baluu nurraatti dhiisi siin jaan. Eenyu kas godhe abbaatuuf godhe jechuudha. Akka namni kun gizee ati maayikiraafoona qabatte yookaan daawwaa godhuu deemtu qaamaa fi gurra isaa sii kannu ta'uu qabda malee namni gizee ni fi ati ol kaate yaa sheekha baluu siin jennaan ati daawaan jirtu hin jirtu kitaaba kee walitti fudhatu ofirraa gali jechuudha. Karaa ganda keessanii firaa deema. Yookaan haaleetti keefiyyaa daawaadhaa baradhu jechuudha. If hin cinqin namallee hin cinqin. Yeroo teetillee ifirraa illee hin balleessin jechuudha. Yeroo ofirraa balleessuun gaarii miti. Gandallee onnee gubbaan dhaabbatin. Gandi suma harkaa jibbaa. Naam. Yaqifu ma'a al-ajuuzi ergamaa rabbii dullatti wajjin illee dhaabbate jechuudha. Dullatti nama manguddoo kanaa wajjin illee dhaabbatee ergamaa rabbii wayaqdii gardahunna haajaa isiitillee gaggeessaaf jechuudha. Maal haajamte, maal feeta, maaliif dhufte jee diin irraa barbaadu diin itti hima. Yoo nifi miskiinummaa qabaatte waatti kanna bira dhaabbate jechuudha. Kaammaan tanaa too eega rabbiin si galtee sheekeessa godhe mudawwara tokkotti kaa'e imaamata isaa asiin qiblaachi garagalchee namni illee yoo dubbise akkana dubbise jechuudha. Salaamu alaikum dabre. Garii inumaa si galtee salaamtaa harka akkanatti kannaa'u. Nagarree pirootokola sheekummaa badaaqa. Maaliif jennaan nama karaatti wajjin dhaabbattaa jaaniin manguddoo wajjin ijoollee xiqqoo wajjin kanaa wajjin dhaabbattaa'e. Kaana sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii bar ijoollee xixiqqoollee wajjin dhaabbatee bar hanga isiin taphattu si galtee gaafate jechuudha. Maadhaa fa'ala nuqaymu kan jedhani gaafa kaan yaa mucaa xiqqaa gororriin teemee hin jeen gororri beekte ni miti ta ijoolleen xiqqoon taphattu san bira dhaabbatee gaafate jechuudha. Hangani fi gabrittiin magaalaa Madiinaa ergamaa rabbii harka qabdee magaalaa guutuu keessa deemuun takkatti harka gadi lakkisu. Namni yoo salaamtaa harka fuudhee hanga abbaan san dadhabee gad lakkisutti ergamaa rabbii harkuma dhiisa. Shuf. Hambaan tanaa deequma takka kana dhaabbattee yoo yaa akhi nu gad lakkis gaasiin jaa dhaqqabnu si galtee ni fiigaa mire quban qabu jechuudha. Harka isaatu harkaan fuudhu ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hanga abbaan san dadhabeef maa gad lakkisu takkatti. Yoo namni haajaa yaamellee ni dhaqa. Yoo wal lolanillee ni dhaqa. Kana hundatti yaada insha Allahu ta'ala hawaasa kana keessaa bakka akkam dhaquu qabda, hawaasa kana wajjin maaliin sheer ta'uu qabda waan jaamutti yaada insha Allah. Haayye. ويأخذ الطفل ويحمله إرجما ربي جولتي تقولي فوليتي أسر اللي خايته يجو. أتمنى تديوني في شيخة تاتي جارتين سا مسجد لفتو جولين سا مسجد لفتو شيخ متوكي چاچرا خطبة قدو مالي تكان ما جولي سا برتين قرفا جري مالف جولي في جارتي سدي سني منومت دي سيجو. كان صلى الله عليه وسلم يحمل إرجما ربي جولتي تقو تزينباتي مي فوليك أنير خايته يجو. هنگا جولين سن راغبوتوتي سجود الراول جو. نمني أمان تناتو جولي ديسن مسجد الرافقيسا يوقع هاركنا مشاكل غورن جيچو. جولين دي تكون دفتي مسجد ربي بيزي غورن دعوة راي. يو مسجد ربي ندفني بكبرا دايت. يو تجولي تنا شرورون غوني خشرورو غورو جرا برا كراميلا خنه في وان براتي ميچو بان قبدنسي. خناب جولي مسجد رفتي بيزي غورون انماتو دعوة راي بيخن جيچو. قافة جاهلي سلاته دبين بديتو. إذا وضع الأمر بغيرها فانتظر الساعة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. قافة أمير ماني في إمام ماني في وني أمنت إسلامات نمن تاني كنمته على ما قيامات رأيقا جيتو سينو. خاصين صلاة اللي نمبيو جولين تتكو مسجد غيسا يو إجيته هقو سلامة بافة مالجا خنو جولين أنو ربشانيتي. Ijoollee teessan yoo adaban beeyne masgiida irraa mana geessaa siin ja'a. Jaahilaa jaahilli maal beekare? Ijoolleen xixiqqoon inumaa waan biraa dhiise. Hasanii fi Hussein gaafanii fi oriyaa masgiida ergamaa Rabbii gaafa seenan khuxbaa dhiisee gabbu'a. Wanni khuxbaa irra jabduu ni jirtu? Hin jirtu jechuudha. Khuxbaa dhiiseeti achirraa gabbu'ee kaan asirra kaayyatee ceekurra kaan asirra kaayyatee yaa Rabbi niin jaaladhaa jaabar. Ijoollee lamaan tana jechuudha. Naaf jaaladhu jaalaan. Shuf hangas takka gara laafintii ijoolleefillee qabaatu qabdu. Ijoollee bimuuna asirra kaayyata hanganii fi uumamaa jechuudha. Hanganii fi isiin irraa buututti akaakotaaf jechuudha. Akkasii miti kan talasaati jechuudha. Oluun ja'uu sujuuduma keessa ta'a. Achumaa du'aa godhachuu qabdi jechuudha. Hanga mucoon xiqqoon sarara gabbuututti. Nuti ammaan tan nama yoo sheeka taane yoo ijoollee xiqqoo masgida fiduun qaanyii moo qaanyii miti? Qaanyii jechuudha. Masgidaa hon fiduu masgida fiduu dhiisi. Ta namni fidee hoo daawwatti godhe jechuudha. Ijoollee xiqqoo fi maraataa masgida irraa ariyaa wal hadiisu da'iif. Hadiisa sigaltee warra biyyaa tokko jira. Ijoollee xiqqoo fi maraataa masgida irraa ariyaa kajaan tokko. Maaliif ari'an? Ijoolleen xiqqoon tas caaltu meeqaa jira? Kaati hafiza hin ta'in ijoolleen xiqqoon amata 10 ama 7 ta hafizaa jiraa miti. Kumaa takka illee hin qabu jechuudha. Abbaa bira kaayaniituma tarbiyaallee baratti, adaba baratti, masgida dhufuullee haala kanaan baratti malee eegisi amata 15 geesse yoo masgida deemna jette ni deemti. Hin deemtu kaa. Xiqqeenya irraa barsiisuudha qabdaa. ويذهب إلى المريض ergamaa Rabbii ammallee bakka nama dhukkubsatee illee ni deema. Ati immoo yoo fi nama yaamu yoo fi taate masgiida Rabbii maktabaa ta'e mana kee malee nama dhukkubsate yoo hin gaafanne namni waan ati jettu suraan fudhatu beeka. Abadan hin fudhatu, achumarraa lallabaa oolta malee. Ergamaa Rabbii bakka nama dhukkubeetii illee deemeeti dhukkubsataa illee gaafata. Hospitaala dhaqee manatti waan isaan haajaman illee fadhu geessee fi dhaqee gaafate jechuudha. Nama kana gaafachuun bichaan qalbii namaa tana harkiste jechuudha. نعم. ويقف مع الفقير مسكين وجن دابته ويحتمل جفاء الأعرابي ورأى أعرابي تلين بسلال أعرابي أمة بادية خمتها جبات ورسل اللي إرجما ربي ما هم جدود وري أعرابي تلين دفريد يا محمد محمد وجاني محمد عبد الله جاني ياما مقاساتين خيا نبي الله جن يا رسول الله خن جن مقاساتين فايا من جدود ergamaa Rabbiitillee maaliif akkana na yaamtan hin ja'uun hay namni gariin ka sheekaa yoo sheekummaa isaatiin hin yaamne ni aara moo naaru ni aara jechuudha. Ergamaa Rabbii naame hin aarre jechuudha. Akka isaan yaamanitti akkasumatti deebisaaf yoo jaan jechuudha. Abdallaa keenya ni jirtaa achumaan nee gariin dhufaa jaan jechuudha. Warra baadiyyaatillee akka warra baadiyyaa dubbisuu qabdi. Warra magaalaa ammoo waan beekuuf jecha yaa nabiyya Allah yaa rasuula Allah jee yaama jechuudha. Kanarra laalan kuyyoonii fi jecha kana dhiise ni dilaawa kun. Kabaadiyyaa immoo akka beekuu yaame kaa khalaas. Sheeka sigaltii maqaa isaatiin beekaa mere yoo sigaltee maqaa isaatiin yaame maammayyoo jeen isaan biratti waan qabu jechuudha. Sheekummaan isaatillee hin banne ergamaa Rabbiitu maqaa isaatiin numa yaamame jechuudha. Atillee yoo ustaaza siin hin jenne yoo sheeka siin hin jenne imaamata kee darbiteen fiigin jechuudha. Sheeka dhageessee akkas warra waa daawaa godhuu baanne jechuudha. نعم. ويرحب الضعيف ويرحب بالضيف إرجما ربي خيسوم مالين دي إيسا جانجو خيسوم مالين دي تركت بكا كباب ويلكم قريب جانجو ندي إيسا ندي إيسا حاجة إيسا دواني في الله خيسوم ما خلني قافتا يجو أني بيزي دا خطابان بيسا أني بيزي دا خطبان قولوا ديما يا أنا را ساعة كان عملين دفنا نتاتي انتاتو خيسوم ما نجي رفتتي ولا رابني يجو نما شيخا ميوان فيت الله يوتاته نما كسي جرابه waan isinitti muftanaaf jechuudha. Sheeni biiziidhaati biran dhaqina sa'a akkanaatiif akkanaa malee maaltu biizii isa godhe? Hawaasuma waa himuufii miti. Haajaaf jaanii uummanni hawaasni yoo bira dhaqe hawaasaaf bakka kan nu qaba jechuudha. Yeroo takka isaaniifillee fursaa kannee ol seenanii dubbisuu haajaa qaban gaafatu gaafii isaanii hunda gaafachuu mirga qaban jechuudha. Naam. وكان إذا صافح شخصا لا يقول يده من يده حتى يكون الذي يصافحه هو الذي يخلع. هنگا حركة جدي سكنة أبيتشي وركر رافورة تملي إرجع بعد بيركا ورمجل أنفروت يجو حالة هوليس ساترة. أما اللي إرجع بعد بيجي ما هو جين هاسو أسمعتي هاسو جرتو دودة ستين قنوة يجو إيجاد رافت تملي دودة سنجر تسوي مال هاسو خلاص مورين ديمو يجو. Namni gariin osoo haasaawwan finne. Aboo gaani jarjaraa jee duuda si kanna jechuudha. Deemis bira khalaas. Aboo dhaabbadhu haa sheekha wayin si gaafadha laala man dhaqqabu biziidha. Sheekha dhaabbadhu haa isuma kanaa ofii deen dhaqqabu jechuudha. Ergamaa Rabbii duuda isaa sitti hin kannu sirraa gara hin galu jechuudha. Hanga abbaan san haasoosa fixatee haajaa isaa bakkaan geetutti hanga yoo iqaamanillee guyyaa tokko ni iqaaman wani salaata rajabduu ni jira. Salaata rajabduu hin jiru bar. Kan fi iqaamaan godhamte ergamaa Rabbii namni haajaadhaaf alatti qabe jechuudha. Daqiiqaa 10 kana dhaabbata ala kana hanga namni sana haajaa isaa fixatutti iqaamaalleen hin qabbanuutu jechuudha. Haadha si galtee ni qabbanuutee ibidda itti kaan hin jirtu. Wani sookota itti kaan takka illee hin jirtu jechuudha. Irra deebi'aa iqaamaalleen hin jirtu. Dhaabbataniiti eegan imaamaa miti. Imaamallee dhaabbatanii eeguun hanga inni udu'atu hanga inni haajaa fixatutti eeguun ni jirti. Imaama immoo Rabbi sodaatu ta'uu qaba. Imaama Rabbi sodaatu yoo ta'e ni eegan. Kaammaan tanaa immoo eega sa'aan geessellee yoo ni dhufe ka uummanni guutuun lafaa ka'ee iqaamaa eeguu jiru dhufee sunnaa hidhate jechuudha. Boonarraa. Kaammaan tanaa jechuudha. Kan namni hundi kana taa'ee isee eegu. Iqaamaa yoom dabarte jee kan namni eegu boona isaa taraa dhufee Allahu Akbar siin jaa jechuudha. Kun if agarsiisuu jaamti malee sodaa Rabbiitiin miti jechuudha. Imaama eeganii jira, imaaman eegnee jira jechuudha. Jaahila marraa eeda. Naam. وكان عليه الصلاة والسلام دائم البسمة في وجوه أصحابه صلى الله عليه وسلم. إرجما ربي يرون دني سيق أماس سيقول لين عمل نما واهم الرأيج يو فلق يخون جزء دول غورو ماته نمن قفل نمن سين يو نفي تاتي غاري متيجو التبسم من السنة سيقول لين غاري ريجو إسماعيل خجان سنمني فرنجيجو إسماعيل جون نما خنا إلكيتين اتسيته وجه قفلته حالة ساهون دو جاسو قبتيجو سيقون غاري. ربنا ملك نبي الله موسى في هارون وانجين غافن في فرعون ترغوانجين فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. كان جنني ابو دي ماتي موسى في هارون فرعون دكا الرحمه مودي سنت دكا دي جچلا فاجانجلان لعله يتذكر او يخشى يخ ربي صداتا يخاتين غرفما مي دكا مو جچلا فادا جاجين نما كان حما جته جچامان جتون ربين قلبي سا خيس لافين تي بدوني مالا جچا لافا جونو قبل من ما خنان جچو ربين سببات جچا لافا جتي خنان ربين اسا خنا قتل مالا جچو. اكو من جانا ملي تبسمك في وجوه الرجال لا لما كانت تسيقول لين غاري ديج. فأدعو الدعاة إلى لين الخطاب نما دعوة قدو جتش جزين في حاسوان حاسو ثاني خزتي حاسو لافا نما خنان جتشون دركما دلن صوفي أكس مملي جتشها حما يرو دعوات اللي فيدمون غاريمت جتشا نما خيسا أمباني جريت حواسا خيسا حواسا يو الربسيتي يو واجتين حواسا خيسا أمباني جتشا كنا خنا رأي اللي في قطو قبدي أبو ربي سني في الأرارمو isin ganaan qaceeltani ummata kanaa waan baranne yoo nama jette kam nama tokko barataa kee haa inilleen qabachuu dadhabu yoo haa quraana fasuu dadhabu aboo deemnurraa akka keetii kun amata dhibbattuun baratu yoo ta'e ni raanfata kana ni raanfatu jechuudha. Namni kun tokko tokkoon kanaa barataa miti abdii murachiisuu hin qabdu hawaasa kana jechuudha. Barataa keetillee abdii murachiisuu hin qabdu xiqquma xiqqoon baratta abshir jee nama kana yoo jajjabeesse malee yoo guyyuma tokkotti qaraatiin isaa galuu diddee nama tokkoon beeka. Gaafa quraana fasu barsiisaan isaa waan jeen akka keetiif nama dhibbattuun galuufi jeen ilaa yoomina haadha namni sanilleen irra haafiza amma sheekha sanirraawu haafiza jechuudha. Amata lama osoo hin ga'in buuse jechuudha. Guyyaa sana ammoo fabakaa ni boo'e barataan san jechuudha. Hayyee akkamitti sheekni kiyya kanaan jaajee amma dogongora eenyu qaba sheekaa qabaa mire amma dhibbattuun baratu deemee mata jabaattaati kuchaanguu jeen. Mata jabaatta akkanaa kana barsiisuu irra kabiraa barsiisuu wayyaa jee itti aare jechuudha. Barataan sana immoo baratee bira kutee ammoo waan inni gaafa san jee ni raanfata ilaa ammatti illee ni raanfatu jechuudha. Akkas gizee namaan jettan waan hawaasa keessaan baane waan barataa kun irraa anfanii namaan jiruun gaarii miti. Rabbiin si barsiise isallee numa barsiisa. Abshir jettee nama kana jajjabeessuu qabdaa jechuudha. Naaf. ولا يأخذ الناس أخذ الجبابرة أكنما موتين نمتي موتي عدد نمتي خلينا راجي. Ajaja waan akkana akkanaa godhi, waan akkasii akkasii godhi yoo jecha laafintiin namaan jette, waan silaa namni godhu yoo akka dirqamaatti kan itti hoo saba kunnuu ajaja isaa jecha qaraana namni siin jaa jechuudha. Diinillee dhiisa, ajaja keetillee hin godhu, diin kanarraa illee nama kana fageessite jechuudha. Akka amriitti, akka ajajaatti namatti himin jechuudha. Ajaja kan gaarii miti. Waa'ee daawaa keessatti bakka barbaachisutti booni kanneta. Ammoo waa hunda keessatti daawaan ta'e akkuma ajaja dirqama nama kennu yoo taate, namni kun sirraan fudhatu jechuudha. Rabbiin waan ergamaa isaatiin: "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Yaa Muhammad, ati bar wanni ergamteef rahmata aalamaatiif jeen. Rahmata keessaa qabaatu qabda jechuudha. Namni waa'ee immoo akka ergamaa Rabbii irraa waa ergamaa Rabbii bakka ergamaa Rabbii dhaabbatee waan waa'ee himuuf jecha nama rahmata qabu, nama namaa rahmata godhu ta'uu qaba malee akka nama mootummaatti jechuudha. Akkas ta'uu hin qabu jechuudha. Akkas zanga zangaa beektanii mee? Zanga zangaa. Khaliibiyaan beektanii? Khaliibiyaa jechuudha. Gadaafii jechuudha. Hanga akkanaatti, bakka akkanaatti waan akkanaa goona, waan akkasii goona, san gaarii miti jechuudha. Ajajuma gisee hundaa'u akka mootonni jabaabira siyaltii gaa dirqama kan nutti atillee waa'ee daawaa kana keessatti jechuudha. Yoo nufi dirqama kannaa oolte, namni kun siifateeti tun amala isaatii dhiisii hin jaan kalaas. Sheetichi kun amala isaatii numa lola, gisee hunda ajajuma nukkanna, namni qaalii isaatillee hin godhu jechuudha. Yeroo takka takka ajaja kannee irra guddaa ammoo nama kanarra laaffise jechuudha. Namarra laaffisuu gaarii. Haayyee. فرسول صلى الله عليه وسلم رحمة، إرجما ربي هدونا ما رحمة ما قدو، وأتباعه رحمة. نمني سجل ديمول رحمة قدو قبا، barattoonni isarraa baratillee rahmata godhuu qaba. Namni karaa Rabbii keessa nama yaamus nama rahmata namaa godhu ta'uudha qaba jechuudha. Hayyee, namni daawaa godhu tokko, namni karaa kheyriirra nama yaamu tokko, nama kheyrii isa dura dalage faarsuu qaba mallee jechuudha. Nama kheyrii dalageen kheyrii dalayte, nama hamtuu dalageen hamtuu dalage irraa fagaadhaa jechuun dirqama jechuudha. Nama isaa wajjin kheyrii jiru, nama isa dura daawaa kana godhe, kitaaba kana barsiise tokko maqaa kan dhoonee jiru jechuudha. Sheeka isaatirraa kaasee. Kunilleen gaarii miti. Nama kheyrii dalagee Rabbi rahmataa godhuu fi dalagaa isaa irraa qeebalu jettee nama kheyrii bakka isaa kaa'uu qabde jechuudha. Haayye. ويشاور إخوانه، saahibban isaatillee obboleeyyan isaatiin mareechuudha qaba. فلا يستبد برأيه، yaaduma isaa qofaan deemuu hin qabu. Yaada namni itti kanallee jijjiiruu hin qabu. Kiyya qofaatti taas hin qabu. Saahibban isaatii fi sheekota akka isaatii wajjin mari'atee, wanni kanaaf nu argamte akkam goonaa yoo jeen, namni kun qoma bal'oodhaanii wajjin mari'atee furmaatatti kan. Waan hin beeku ati hin beeytu, taati beeytu ani hin beeku. Sheeka ta'eef waa hunda bakka takka beekachuun dogongoraa beeka. Namni sheekaatis ilmii hanga tokko kabarate qaba. Namnummaa waan beekne haa taa'u kunillee waan beekuu qabaa beeka. Ilmi namaa ta'e waan beekne ni jira? Hin jiru jechuudha. Wanni cuftinuu Rabbiin xikmaaf uume, nama kanaa wajjin mari'adhu, wooma addaa keessaa harkatte jechuudha. فيشاور طلابه في الفصل، حتى barattoota isaatillee kilaasii keessatti namni waa himu tokko mari'atuu ni qaba. Obboleeyyan isaatiin, warra khayreetiin, warra diiniin, nama kana hundaanuu mari'atuudha qabaa jechuudha namni daawaan godhu tokko, daawaan godhu joo. ويشاور أهل الحي، warra gandaatillee manguddoo fi dardaraa fi hunda walii yaame, isaan kanaa wajjin mari'atee, yaa dhiiroo, waan akkanaatu argame, akkami waan kana furraa yoo nufi jeen, namni furmaatatti kanne jechuudha. Haganda keessaa kun sheeka waan akkanaa moo tana narra dhiisi jaan, ana ganda akkanaa kana beeka, anumaa daawaa siraatti godhaa dhiisi jaan, yookaan ollaa kiyyaa bar anaatu afaan isaanii beekaa dhiisi jaan, haareetti wanni kutubaa isheen irraa godhu jirtiire hin jirtu, furmaatatti argate jechuudha. Namni hundinuu waan sirraa qabee taa'uu ni jira, isaan kanaan mari'atuudha qabda, warra gandaatiin illee jechuudha. Namaan mari'atu wanni hedduu gaarii fi maali jennaan, Rasuulli عليه الصلاة والسلام كنزوله يوم بدر، akka gaafa lola Badrii keessatti, gaafa lola Badrii gizeenii fi bakka san dhaqan, ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام bakka eelan ta'in bakka biraa dirree walakkaa qubate. Sahabaa isaa fideetuma dirree walakkaa qubannaan, gurbaan tokko kaa sahabaa waan jeen, bakka tana qubatuun kun ajaja Rabbiitiin immoo atumaaf bakka tana taa'ee jeen? Ergamaa Rabbiitiin, lakki, tun dirqamaa miti, anumaa taa'ee jeen. Akkas taatu waa'ee lolaa naasirra beeka koo jeen. Waa'ee lolaa sheekarni beekamu akkam. Achumaa fuudhee teessa geesse, afaan eelaa geesse jechuudha. Badri jechuun maal? Eela jechuudha. Bakka bishaanii namni si galtee jihaada godhu, namni lolu tokko bishaan barbaadaa miti. Fuudhee sahabaa hundaaf ergamaa rabbiitillee bakka eelaa san qubsiisee jiran gurbaan sahabaa tokko. Kanaaf isaanii wajjin mari'ate ta'uu mari'ate jechuudha. Mariin tanaaf gaariidha. Wakadhalika ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam waa'ee booji'ama gaafa lola Badrii keessatti illee ni mari'ateen. Ummata kana ni ajjeefna moo, maallaqa irraa fuuna moo, akkanuma gallakkifnaa jeen. Umariin illee mari'atee, Abaa Bakriin mari'atee, sahabaa gurguddoo mari'atee miti. Akkas isaan kanaan mari'achuu qabde jechuudha. Akkasuma ammallee gaafanii fi Salmaanul Faarisiin lola shanaffaadhaa gaafa Khandaq, gaafa lola Khandaq ummanni Makkaa dhufanii magaalaa Madiinaa seenuu deeman, yaa ergamaa rabbii akkana jennaan ergamaa rabbii sahabaan mari'ate. Sahabaa kana keessaa nama qabxii adda addaa qabu jira. Namni hundinuu waan ittiin beekame qaba. Kaan injiinara, kaan paayileetaa, kaan sigaltee karaa baasuu beeka, kaan lola beeka, kaan sammuu qaba. Namni hundinuu wal dhaba jechuudha. Kana waan jeen Salmaanul Faarisiin akka isaan Madiinaan seenne gaara lamaan kana jidduu boolla qotu jee mishigii gizee qotan fardi utaalee dabruu hin danda'u jechuudha. Achitti caban jechuudha manni kaafiraa gaafa san. Achi booda rabbiin si galtee guyyaa hanga tokko si galtee qilleensaan dhukkee irraa kaasee warra moggaa boollaa jirus achi dhuman, kaan boolla keessa dhume, dubbiin achitti addaan galte jechuudha. Gaafa lola kan taqillee wal mariin tanaaf gaariidha jechuudha. Namni sheekaa, namni daawaa godhu tokko hawaasaa wajjin mari'atu qaba. فإن رأي الاثنين أفضل من رأي الواحد جان. يعني نما لما خنم tokko numa caala. Kanam sadiilleen kanama lamaa ni caala. Kanam shaniilleen kanam lamaa ni caala jechuudha. Yaada kana karaa walitti sassaabbattee daawaa godhuudha qabde jechuudha. Waraqaan jedhumte fidame waraqaan qabdani. 15ffaa 16ffaatti deemu qaba. 14 finneemi. Saagee. Geesse. Guru qoraan hangaafes.